Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuunee kabajamtoota daawwattoota Aashaa inda Kadir kabajamtanii jabaattanii jirra nuti alhamdulillah. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya har'a meeshaa obboleettii keenya maqaan isii Badriyaa. Badriyaa isinii qabannee jira jechuudha. Badriyaa fi Baysaa. Badriyaa fi Bassaati. Bassaleen hiriyaa wayii qabdi na fakkaate baay'ee. Akkasuma mi? Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa meeshaa nama lamaa isinii qabannee dhufnee jirra. Ka amma kaameraa seene kana malee meeshaan dubdubee kenna meeshaa hedduutu jira jechuudha kabajamtoota daawwattoota keenya. Akkuma argaa jirtan kana mee ilaala irra ol ta'aniitu ilaala. Nama darbaa jechaadha kun. Firaashni nuti irratti galchineef haala kanaan hojjenneef jira. Kabajamtoota daawwattoota keenya warroonni chaanaalii keenya kanaaf haaraa taatan subscribe gochuun gara chaanaalii keenyatti kottaa. Warroonni immoo maamila keenyatti taatan immoo hiriyoota keessaniif Share godha. Share godhaa isiniin jenna. Akkuma argaa jirtan kana asii ilaala doolaaba jira biffee baay'ee bareedu taate jira. Asiin immootu taljiitu jira yookiin immootu firiijitu jira jechuudha. Bassaan immootu algaa fi akkuma san Qumsaatiin. Algaa fi doolaaba yookiin immoo qumsaaxinii haala kanaan baay'ee bareedaa ta'ee fi bifallee akkuma isiin filatteen bifne dibnee fi dhiyeessinee fi jirra. Bassaan bifa adiin yoo dibnu dheeraa immoo toora dibu madiinaaf immoo bifa diimaadhaan. Badriyaan diimaa fi Badriyaaf immoo bifa diimaadhaan dibnee fi dhiyeessinee fi jirra. Gatii meeshaalee kanaa tokko tokko Ashaan isinitti himti. Warroonni lakkoofsa bilbilaa keenya barbaadan 09 77 69 66 50 jechuudhaan fuula chaanaalii iskiriin keenyatti irratti illee ni argattu waan ta'eef lakkoofsa keenyan fudhatanii gara waasaappii, telegiraamii fi akkuma san iimoof gara kallattii kamiinuu yoo dhuftan akka isin keessummeessinu dhibbaan dhibba itti amanna jechuudha. Sa Hayyee daawwattoota keenyaa Bakka isaan barbaadan. Jedhetti meeshaa kana gara dheeraa geessaa irra dheeraa warri balee gasgaar maashaallah maamila yeroo dheeraati maamila addaan hin cinne akkasuma immoo warroonni gara birallee inuma jirtanii baaleen gara asaasaa Dodola. maamiloota addaan hin cinne dodola kunniin akkuma beekametti daawwattoota keenya warri gara birallee gara zuwaa nuti Oromiyaa keessa iddoo kamuu geessina waan ta'eef isin immoo kana beektanii dhuftanii irraa xalabachuudhaaf isin irraa eegamu jechuudha daawwattoota keenya. Kanaa jecha meeshaa kana gatii isaa dhuma viidiyoo keenyaatti dhageeffadhaa isiniin jedha. Share, like, subscribe gochuun hin irraanfatina. Kallattiiwwan gara viidiyoo meeshaatti isin dabarsa. Ayyee. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa akkuma beekamu har'a aanatoo ibsa kana isinii godha jechuudha. Egaa kana keessatti meeshaa obboleettii keenya maqaan isii Badriyaa. Badriyaa jechuudha. Abbaan manaa ishee dhufee as jiranii isaan immoo yaada nuu kennanii eega isaan yaada nuu kennaniin booda immoo meeshaalee kana akkamitti akka ta'e qulqullina isaa tokkoon tokko tokko isaa ta'e isin beeksisa jechuudha. Ammaan araba asuma nu affeera maatii yaada nuu kennan. Yaadni hin qabne amaanaa kana. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jira dursee. Itti aansuudhaan obboleewwan keenya kun hojiin isaanii kan isin agartan kana argitan kana nu hojjetanii amaanaa waan nurraa fuudhanii bakkaan nu ga'anii jiru itti gammannee jira itti mirqaannellee jirra. Haala nu barbaanneen nu hojjetanii nu gammachiisa haalli isaan itti hojjetan nama gammachiisa. Nama baraanuu dandeettanii haalli isaan hojjetan kun martuudhu kan isaan hojjetanii nama gammachiisa maashaa Allah humna. Hayyee yaada nu kennuu keessaniif guddaa galatooma. Haati manaa keessan kottame. Haati manaa keessan akkatti ajajjee yoo dhuftaniitiin haala kanaan agartan maaltu gammachuu maaltu isinitti dhagahame nutti hima. Haalli gammachuu natti dhagahame wanni kun hojjetamee bakka ga'uudhaaf yaadni isii kan isiin ajajatte bakka ga'ee sadarkaa kanaan mul'atuu isaatiif ani itti gammada arguu ija kiyyaatiin kanaaf itti galata guddaadha itti gammada baay'isee wanni hojiin kun bakka ga'eef akkuma isii yaaddetti jedhee kanaaf Egaa akkuma isin yaaddutti meeshaan kun hojjetamee fi isaan illee nullee dhufnee ijaan arguu keenyaaf gammachuu guddatu nutti dhagahame jedhanii nama walillee galee itti fayyadamuu fi maatii waliin galee horuu rabbi isaan haa taasisu jechuudha. Maqaa chaanaalii Aasheen Dakadirtuuf jedhuun isin galateeffachuu barbaada. Itti aansuudhaan immoo tokkoon tokkoo gatii meeshaalee kanaa isaan illee as jiranii ni beekanis ammallee immoo nammoo warroota hin beekneef hin dhageenyeef gatii meeshaalee kanaa asumaan isin beeksifna jechuudha. Warroonni lakkoofsa bilbilaa kenna barbaadan 09 77 69 66 50 jechuudhaan fuula chaanaalii iskiriinii keenyatti irratti guutumaan guutuutti viidiyoo jalqabarra haga dhumaatti argachuu dandeessu jechuudhaan isin hubachiisuu barbaada. Jalqaba irratti obboleettiin teennaa Badriyaan sa Badriyaan maami? Badriyaan biffee qabdi jechuudha. Biffeen isii haala kanaan hojjetamee fi akka isin agartan kana geetiiwwan kun duraan bifa adiidhaan dibama amma immoo isheen guutumaan guututti diimaan haa dibamu jechuudhaan haala kanaan diimaadhaan dibnee fi jirra jechuudha. Biffeen kun meetira 1 fi seentimeetira 40 si'achitti abbaa balbala 1 2 3 jechuudha. Guutuun isaaniitu adda addaan madardaraa qabanii iddoon immoo asiin haala kanaan. Masaabaa qaban jechuudha. Asirratti immoo wanti ibsuufii qabdu saayizii isaa akka fedhii abbaatiin ta'uu isaa ibsiif, maaliif guddaa akka barbaadu guddaa, xiqqaa akka barbaadu xiqqaa, akka ajaja isaaniitiin. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa, yeroo meeshaalee namaa hojjennu jechuudha. Akkuma tokkoffaa ajaja isaaniitiin bifallee yoo taate, akkaataa guddinaaf xiqqeenya isaaniillee yoo taate, akkaataa waliin dubbii hojmaata jechuun jalqaba wajjin haasofne irratti hundaa'uudhaan hojii kana hojjennee fi yoo kan geessinullee taate haga manaatti geessina, yoo kan dhufanillee haala kanaan kabajaan kan fudhatanillee taate kabajaan isaanillee dhufanii meeshaa isaanii ilaallatanii kan fudhatantu ta'a jechuudha. Itti aansuudhaan obboleettiin teennaa ammallee maal qabdirre? Qomsaaxinii yookiin immoo doolaaba uffataa qabdi jechuudha. Doolaabni uffataa keessan duuban akkuma akkatti bareedee dibame kana duuballee keessallee namoota haala kanaan finishingii hojjetamee bifa baay'ee gaarii tahee fi uffata namallee haala itti qulqullummaan keessa kaa'amuu danda'utti dibnee fi isaanillee mootu akkuma argan kana kanaan dura feedbackii viidiyoo keessatti nu kennan malillee duuba dubee isaanii nu kennanii irraa gammadanii jiru jechuudha. Namni ilaalcha gaarii qabu yoomillee waan argate kamiyyuu irraa gammada jechuudha. Irraa gammadu isaaniitiif nullee guddaa gammanneerra. Maaliif, waan nuti hojjete tokkotti yoo atillee irraa gammadde, namnillee irraa gammade, yaani hamilee godhata. Sadarkaa kana ga'uudhaaf immootu gaheen fi jajjabinni isin nuuf godhaa turtan baay'ee guddaadha. Ijoollee Oromoo biyya Arabaa jirtan, Dowlaa Ameerikaa, Dowlaa Arabaa jirtan hunda keessanuu, Eeshiyaa, Awurooppaa, Awustiraaliyaa jirtan hundi keessanuu isin galateeffanne isiniin jechuu barbaada. Ammallee kun ka'umsa malee xumura keenyaa miti jechuudha. Hanga sadarkaa guddaatti nama waliin ga'uu fi akka nu jajjabeessitanii sadarkaa sanillee kennu abdii guddaa qaba. Itti aansuudhaan firaashni kun akkuma argitan kana firaasha tokkoffaa ta'ee fi baay'ee quality ta'e, akkuma isaan keemikaalli inni irraa hojjetame illee mootu keemikaala gaarii ta'edha. Firaasha meetir 50 algaa nafareenii yookiin immoo meetir 50 waliin qabdi jechuudha. Asuma irratti xumura meeshaan isin itti aansuudhaan Ashuu yoo isin ibsitu taate isin ibsiti, isa itti deebi'a. Itti aansuudhaan obboleettiin ta'e ammallee Arabiyaan majlisii kaaree 7 qabdi jechuudha. Sa akkuma argaa jirtan kana asiin xarapheezaa shaayii bunnaa qabdi. Asiin immootu baby tiraasii kan irraa bahee itti deebi'uu danda'u qabdi jechuudha. Addatti ispoonjiidhaan hojjetame. Gubbaan immootu uffata uffatee haala kanaan hojjetamee fi jira jechuudha. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa, kana fakkaata. Arabiyaan majlisiin kun ol ka'iinsa isaa abbaa 20ti lafarraa oli. Akkuma san immootu ispoonjii tokkoffaa maaladaa jedhamurraa hojjetame jechuudha. Akkaatuma hojmaata kana dura isin ibsa keessatti ispoonjiin kun illee haala keemikaala irraa hojjetamurraa kan ka'e sadarkaa tokkoffaa lammaffaa qaba jechuudha. Kana fakkaata kaareen takka Qarshii 9500. 500 yeroo ammaa kana. Haa ta'u garuu boondidiin yeroo yerootti dabalaa jira. Xiqqishoo amma asaanaa kana dabalee jira. Gatiin inni ittiin hojjetame kan duraa waan ta'eef gatii duraatiin isin ibsa jechuudha. Kabajamtoota daawwattoota kennaa, kana yeroo fakkaatu kaareen meetirri kun asii ka'ee haga asitti meetira 2. Asitti isheen kun meetira 1 jechuudha isheen kun. Itti aansuudhaan ammallee corneriin kun haga asii meetira 1. Asii yoo deebi'u meetira 1. Na wajjin lakkaa: lama, sadii, afur, shan. Asii ka'ee kun lama, achi haga asii daarii kanaatti meetira 2, 7 jechuudha. Kabajamtoota daawwattoota keenya, kana fakkaata Arabiyaan majliisiin. Yeroo baay'ee corner irratti corneriin tokkichi adda gamaa gamanatti waan lakkaa'amuuf meetira 2 ta'a, haala saniin ibsama jechuudha. Haala Arabiyaan majliisii keessatti kana fakkaata. Ashuun immootu meeshaalee manaa kan isin beeksifti jechaadha. Itti aansuudhaan obboleettiin ta'e nammootu ammallee doolaaba qabdi jechuudha. Bassaan faanti akkuma doolaaba gamatti agartan sanii kanallee keessoo isaa haala kanaan hojjetamee fi jira. Doolaabni kun yeroo ammaa kana qarshii 35,000 jechuudha, kabajamtoota daawwattoota keenyaa. Kana fakkaata. Haala kanaan hojjetamee fi baay'ee bareedaa tahee jira jechuudha, kabajamtoota daawwattoota keenyaa. Itti aansuudhaan ammallee ilaalame. Ishee kanallee akkuma algaa achitti agartan san firaashni irra hin galle malee wanni biraa wanni irraa hafee hin jiru. Isheelleen haala kanaan laallachuu qabdi jechuudha. Meeshaan eenyumaatu bifa kanaan laallattee yoo jette isheelleen itti gammaddi. Meeshaan kun immoo kallattimaan deemee gara manaatti iddootti akka ga'uuf ta'a. Amma Ashaan al tokkoof meeshaa kana isiniif himti. Hayyee daawwatta keenya akkuma argitan kana Badiriyaan asitti illee eelee qabdi jechuudha. Eeleen kun akkuma argitan kana eelee boksitii kan namoonni hunduu hidhatudha. Gamanni isaa kun gamada furdaa fi gamada tokkoffaadha. Kallattimaan girgiddaa wal qabatu qaba jechuudha. Inni kun gamada bireekariin itti godhamee gamada furdaan girgiddaa wal qabatu qaba. Asitti jalatti immoo akkuma argitan kana boksii qaba jechuudha. Daawwatta keenya asirratti immoo tuyyuu firiijii qabdi. Firiijii isaa kwaalitii ta'ee fi isa ifaa yoo badellee kuularii qabu isa maaqoyyaa qabu jechuudha daawwatta keenya. Kana fakkaata keessallee madardaraa qaba jechuudha daawwatta keenya madardaraa isaa kun maaqoyyaa isaati. Asitti immoo jalaanillee kun haala kanaan madardaraa sadii qaba jechuudha balbala isaatirraa. Asitti immoo tuyyuu kunoo masaabaa qaba. Masaabaa isaa keessatti qulfii fi qulfii gaarantii fi isa bakka inqulaalii naqatanii fi bakkee fireezarii keessatti galu qaba jechuudha daawwatta keenya. Asitti immoo sheelfii isaa walirraan siisnee walirraa siqee taa'uu qaba. Kana fakkaata gisee fe'amu akka waliin dhoofneef kun jala seene jechuudha. Asitti firijiinis kana fakkaata jechuudha. Daawwatta keenya asitti immoo maashina buna daaku qabdi. Maashinni buna daaku kun iddoo lamatti kan daaku jechuudha. Ka jalaatiif ka gubbaa qaba. Asitti immoo maashina shunkurtiiti. Maashinni shunkurtii akkuma argitan kana albee asitti albee guddaa asitti albee xiqqaa asitti immoo kan qulaalii asitti mafaaqa fi asitti immoo galaagilee kan ifaa yoo hin jirre itti daakudha. Inni kun kan qulaalitti ni beeytanii kana fakkaata maashina kwaaltii ta'edha. Share like subscribe gochuudhaan nu jajjabeessuun irraanfatinaa meeshaa obboleettiin haala kanaan yoo isin agarsiifne gahaadha jedhee yaada. Waan hagammaan hojii turtaniif guddaa guddaa isin galateeffannaa share like subscribe gochuudhaan nu jajjabeessuun irraanfatinaa akkuma argitan kana meeshaan fe'amuudhaaf makiinaan qophaa'ee jira. Hayyee assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.